yo yar ka fune da wotota da gefotota kenya kun media kesan kanke show kopese kan simbrango kun katale kesan rasta kesan haptamu lemuti sagantan kenya tora satellite gada bilisuma kasumas facebook youtube dan kan simbrango saganta torban kana furde gama kesan tidufera ega harra namato kon gingilcha tontane hunda kesan walitti qabe sin gingilchu isin ungulalu barbada haga tumura saganta kenya tin walinta asin injenna kanen youtube channel kenya mamilantane yujiratan youtube kenya qanqe show gubadaqati like subscribe gochudan akasumas yade qabdan no barresun mamilata haga tumura saganta kenya dawo to tab dagge fito ta kenya naga walitte de benera ega harra bifa kanan babbare de cucculu ke qabe de dangu te fakkade kanin fulle ke sandrotaw obotaye yo kin doctor doctora biyo kan obosh malliso kan obodawidi ne warra kan gingilcho fotontane why artif artistoota oromo ummato oromo kan walitte qabe wa gingilcho barbada yero baye wan to koto ke sako deddebe wan ke sako deddebe kanan harra isini o jinqo dechu barbade isinitti haaso umbarbada yeroon isinitti haasawu hamman beeku hamman hubadun isinitti haasa akkaata isinitti hubattan akkaata isinitti understandina gootan suni kan keessan ani garuu waanna keessa jirummo ummata kootiin gau isin biraan gau dirqamanna keessa jira waanna keessa jiru waan irribanarrafifne waan irratti dubbatamu qabu waan irratti hojjechuu qabnu waan keessa koo dhufu ummata kooti biraan gau irraa hin qusadhu yeroo baay'ee barreeffama xiqqoo tokkoof tora facebook ki yara tiro dar besini barre seven ture why ane saganta qanqe show jalqabu koti kase haga amma jiru wan tiqoto ko barre sen yo kana gochu battan kanan godu jeden yada way isinif di sendeme utun saganta qanqe show kana hinjalqabin dura why arti oromo ke satti anis akuma artistoota worra kani sirbota base albemi ojjedde clip bedda hojje chan ture yero baaye way sanarra garu hindubad mali fi sababin waye arti randubanne sababi ani artisti oromo te jede ittin of waamu le himbarbanne robaye hoji ki ye jede ittin hoje chawane ninjiref full time hoji ko jerade ani artisti de jede arti kanan jiraade arti kanan bili to ko kafalade arti kanan gali waye argade wanan mbenne hoji ko jede simmo qabade wanan ture mbenne bin yerobaye ani artisti oromo of injechuni yo samniko ittin nawame male ani ittin of waamu yeroon kana jedhu waan isin naaf laattan waan isin ittiin nawaamtan sanatti qaanfadhe toontaane full timeis ta'e part timeis waan san hojjechaa jiru egaa akkuma beenu North America kana keessan jiraadha magaalaan waggaa hedduudhaaf jiraachaa ture magaalaa xiqqoodha magaalaa hawaasni Oromoo keessan jirreera magaalaa faranjoota warra adii duwwaan keessa jiraatu keessa yeroo hedduudhaaf waanan jiraadhee fi artii Oromoo irratti hojjechuuf artii Oromoo sirbee shubbisee piraaktisii godhee bifa adda addaatiin irratti hirmaachuu waan hin dandeenye fi hojiin kun hojii kooti jedhee fudhadhee hin beeku bakka hirruun jiru hundumaatti guutuudhaaf garuu artii Oromoo irratti hojjechaan ture kana gaafan jedhu rakkoo artistoonni Oromoo qaban immoo hundasaa immoo keessa gali galee nan beeka artistoota Oromoo hedduu wajjiniin hiriyaadha hedduu wajjiniin jiraachaa ture hedduu wajjiniin wal quunnamtii qaba waan ta'eef rakkoon artii Oromoo keessa jiru maal akka ta'e immoo akka gaariittiin hubadhee beeka kanaafan yeroo waan sana isinii barreesse waa'ee koorra haasa'uudhaaf miti keen qabiitii koonaa qabisa jedhan sanaan kan kootiin fakkeesseen waa'ee artistoota bira waa'ee artistoota keenya waa'ee gootota keenya waa'ee warra isiniif jedhanii beelaan warra isiniif jedhanii dheebotan warra afaan kana guddisu aadaa kana guddisu eenyummaa saba kana guddisuudhaaf jecha aarsaa baay'ee kaffalan dubbachuudhaaman waan sana isinii barreesse galata waaqayyoo ambiyo jitani jiraatan keessan jiraadha rakkina financialii hin qabu rakkina jireenyaa hin qabu nan hojjedha maatii kiyyaa wajjin hojjedhe yoon nama biraallee goo dadhabee ofii kiyyaaf ijoollee kiyyaarraa immoo hanqadhee hin beeku jechuu kooti joojiin hojjedhu ittiin jiraachuu nan danda'a ittiin tujjaaree nama biraa ittiin jiraachisu yoon dadhabe iyyuu ofii kiyyaa ittiin jiraachuu nan danda'a kanaaf rakkoo financially rakko youtube subscribe rakko ummatarra hori argachu rakko asi hori argachu san hin qabu waanan ojjedhu hunduma xiyyeeffannaan kiyya arti oromo afaan oromo qabso oromo cinaa dhaabbachu akka nama oromo tokkotti waan narraa eegamuun gumaacha jedheen hojjedha malee ittiin maallaqa argadha jedheen beeku
gara fuula duraatti garuu yoo maallaqa naa baasee irraa argadhes immoo maallaqa waan sana irraa argachuun waan naqaanfachiisuuf hin qabu. Kun waan irratti jalqabame yookaan waan artistoota Oromoo duwwaa irratti jalqabame tun taane addunyaa guutuutu waan kana godhaa jira jechuudha. Barreeffaman yeroo darbe feesbuukii keessatti barreessa irratti ergan sagantaa qaanqee shoo'uu jalqabe waggaa hammana waggaa shanan kana keessan jira. Ergan gingilchaa jalqabe immoo gara baatii 6-7 lakkoofsifadheen jira. Hojiin hammoona hojjechaa jiru kan hundumaa ofitti hirkannoo mataa kiyyaan hin hojjedha. Gargaarsa nama tokko malee hin hojjedha. Goofandii banee kana naa buusaa, kana naa gargaara, meeshaa kana naa bitaa, kana naa godhaa, suufii naa bitaa, karabaatii naa bitaa yookaan immoo kompiitara naa bitaa, kana naa bitaa, kaameeraa naa godhaa utuu hin jedhin ofitti hirkannoo mataa kiyyaa hin hojjedha. Kana kan ofii kootii beekee itti gale waan ta'eef anaaf hojjechuun dirqama kiyya. Hamma lubbuun kiyya jirutti, hamma hojjechuu danda'utti uummata kiyyaaf waan bu'aa buusu hojjechuurraa dudduubatti hin deebi'u. Haa ta'u garuu YouTube immoo banatanii YouTube immoo sabiskiraayibii argachuudhaani faranjoonni warri YouTube kana uume namaa kaffalu yoo ta'e maal qaba wanta kanarraa yoon argadhe waan kanarraa waa argachuun immoo istiidiyoodhuma koo guddisaa uummatuma kanan ittiin deebisee waa tajaajila uummatuma kanan deebi'ee ittiin gargaara waan jedhu sammuu koo keessa dhufe. YouTube irraa horii argachuun nama hin qaanessu. Maaliif artistoota addunyaa gurguddaa turre argachaa jira. Nigdiin addunyaa artii yeroo ammaa YouTube keessa jira. Achi keessaa horii argachuun nama hin qaanfachiisu. Namoonni keenya tokko tokko gaafa waa nama barreessanii daldaltoota YouTube jedhu. YouTube irraa waan gaarii tokko dubbattee waan si barsiisu tokko ani dubbadhee ati ilaaltee sababii ati ilaalteef immoo warri YouTube kana kalaqan immoo advertisementii fidanii anaaf sababiin YouTube kanarra viidiyoo kaa'eef yoo horii naa kennan itti nama hin qaanessu jechuudha. Kanaafan wanta kana barreessu yeroo wanta kana barreessu waa'ee kiyya duwwaa irratti hundaa'e miti. Biyya keenya keessatti warri afaan adda addaatiin afaan Oromoo bira afaan Oromoon ala afaan Amaariffaatiin waa hojjetan guyyaa tokkotti sabiskiraayibiin isaanii baay'ate guyyaa tokkotti fooloweerii hedduu argatanii horii baay'ee argatu uummanni Oromoo garuu miliyoonii 50 ol jennu uummanni Oromoo bal'aa guddaan Afrikaa keessaa akkasumas Itoophiyaa keessaa saba bal'aan kana artii isaa hojjettee afaan isaatiif waa hojjettee diraamaa isaa hojjettee waan adda addaa hojjettee uummata kanaaf dhiyeessitee uummati kun maaliif si cinaan dhaabbatu wanta jedhutu na keessa dhufe jechuudha. Kana gaafa hin jedhu kan koo duwwaa miti. Artistoota Oromoo hundumaa walitti qabee ilaalati. Uummanni Oromoo miliyoonii 50 jenna. Miliyoonii 50 kana keessaa harki 10 aksesii kompiitaraa intarneetii yoo qabaate harki 10 kana keessaa egaa biyya alaa inni jiraatu hojii mootummaa inni qabu inni hojii miti mootummaa keessa kan hojjetu hojii dhuunfaa kan hojjetu magaalaa keessa kan jiru iPhone bilbila adda addaa kompiitara adda addaa ismaartfoonii warri qabaatanii intarneetii aksesii argatan harka 10 yoo ta'e uummata miliyoonii meeqaata jechuudha. Miliyoonii 50 keessaa harki 10 yoo aksesii kana qabaate uummata miliyoonii 5. Uummanni Oromoo miliyoonii 5 aksesii kompiitaraa qabu. Miliyoonii 50 keessaa 45 iyyuu baadiyyaa jiraata. Inni magaalaa keessa jiraatus immoo intarneetii aksesii hin qabu yoo jenne miliyoonii 5 kun aksesii kompiitaraa yoo qabaate har'a miliyoonii 5 kun yoo lafaa ka'e artistii Oromoo tokko sooromsuu danda'a. Artistii Oromoo tokko miliyoonarii gochuu danda'a guyyaa tokkotti jechuudha. Har'a yoo ittiqaa tafarii fakkeenyaaf inni isiniif fudhadha. Ittiqaan tafarii YouTube mataa isaatii banatee ittiqaa intarteeyimentii jedhee sirba sana fakkaatu isiniif hojjete 7 yookaan 7 gidduutti viiwuu miliyoonii 1 argachuudhaan harka walitti rukutu silaa guyyaa tokkotti argamuu qaba ture. Ittiqaan tafarii sirba kana fakkaatu isiniif dhiyeesse guyyaa tokkotti YouTube isaa uummata miliyoonii 5 sun yoo sabiskiraayibii godhee fi horii inni argatu ilaala. Horii sana isintu kaffala miti. Horiin sun kiisii keessan keessaa ba'a miti. Horii sana kan kaffalu YouTube inni irra kaawwate sana mana inni dhaqee keessa kaawwate sana warra YouTube sana irraa sirba isaa isinitti agarsiisanii gaafa sirbi isaa dhufu advertisii xiqqoo achirratti beeksifatanii fitu isaaf kaffalu. Kanaaf artiin Oromoo tokko artistiin Oromoo tokko sooromuu danda'a jechuudha. 7 nama tokko yoo miliyoonarii gochisiistanii 7 nama lama yoo gootanii 7 hundisaati. 7-4-5 yoo gootanii har'a silaa artistooti Oromoo qaroo ta'anii mootummaa jala deemuun isaanii hin barbaachisu ture. Isaan hojii isaan hojjetan kana
isin horii kaffaltanii fi goofan dibantanii horii laattanii fi horii keessa naqanii kiliippii bareedaa kana sirba bareedaa kana hojjetanii isin biraan ga'u miti. Waan qaban inni sangaa qabu sangaa isaa gurguree artii Oromoo irratti akka inni ispeendii gochaa jiruun beeka. Inni kaan namarraa fudhatee inni kaan waan qabu mana keessaa gurguratee maatii isaarraa fudhateetu artii Oromoo irratti ispeendii godhu horii kana. Isin biraan ga'u. Isin garuu artistoota keessan kana cimsumanna jajjabeessumanna dhagaa itti guurtuu jechuudha. Artistoonni Oromoo har'a ilaalaa fuula keessan kana dura gaafa akka kanatti bareedee cucculluqee taa'u jireenya kootu kana mitan. Jireenya koo akkuma isin amma agartan kana mitan. Nama normaaliidha. Isin fuuldura gaafan taa'u garuu maqaa keetiif jechan uffadhee taa'a. Yoo ani fokkisee taa'e situ itti arrabsama. Oromoo itti arrabsama. Tokkoon tokkoon keessattuu itti arrabsama. Artistii Oromoo jettanii na waamtaniitu artistii Oromoo itti na beeka warri kaanis. Artistiin Oromoo kun yoo wayyaa ciccitaa uffadhee taa'ee nyaarri ija koorra jiraadhee vaaziliinii turuu hin dibatiin fuula keessan dura taa'ee rifeensi koo asiin biqiltee asiin duwwaa taatee asiin dhufte garuu isintu itti arrabsama. Akka isin itti kabajamtan natti kabajamtaniifan bareedee fuula keessan dura taa'a. Artistoonni Oromoo har'a rakkoo keessa jiran rakkoo kanatu isaan mudatee jira. Akka barbaadan karaarra deemanii taaksii qabatanii deemuudhaaf artistii Oromooti maqaa keessantu itti xuraa. Rakkina guddaa keessa jiru garuu kiraayii manaa keessa jiraatu. Har'a biyya keenya keessatti baay'inaan uummata amma uummata keenyaa warra hin geenye sirba baafataniitu sirba qeenxee tokkotti miliyoonarii ta'u. Sirba qeenxee tokkotti konkolaataa oofu. Artistiin Oromoo albeemi 5 qabaatee baasee sirboota jechuudha. Konkolaataa mitiiti mana keessa jiraatu kan hin qabne jira. Kun rakkoon artisticha biraati miti rakkoon isin biraati. Tokkoon tokkoon keessan bira jira rakkoon kun. Tokkoon tokkoon keessan bira jira. Har'a gaafa akkasitti dhuufne isin fuuldura haasofnu daldalumaaf isinirraa waan agadachuudhaaf isinirraa waan argachuudhaaf waan haasofne miti. Artistoonni Oromoo har'a sirban kun. Suusii sirbaa qabaatanii miti. Baay'ee keessaatu namoota xiqqoodha waan kanaaf Waaqayyoon dibee kana isaan kaasu. Babbareedanii goofaree sana uffatanii gaafa isin fuuldura dhaabbatanii jiran jireenyi isaanii akkam miti. Uummata kanaaf jecha beela'u. Uummata kanaaf jecha dheebotu artistoonni Oromoo. Isinoo hammam of qopheessanii beektu. Hammam artistoota keessaniif yaaddanii beektu. Facebook irratti xiqqeessuu, arrabsuu, maqaa xureessuun ala artistoota keessan cinaa dhaabbattanii beektu. Uummanni Oromoo miliyoonii 50% meeqan keessan fudhattanii sabiskiraayibii gootanii fi beektuuf. Meeqan keessan fudhattanii artistii Oromoo walleen itti qaxafarii fakkeenyaan isiniif fudhadhu amma sabiskiraayibii deddeebi'e. Walleen itti qaxafarii miliyoonii tokko guutuudhaafi tirii kamiin akka hojjetamee beekna. Miliyoonii tokko akka inni guutuufi. Namoonni adda addaa footoo dubartoota wal dhungatu fidanii liinkii jala kaa'anii footicha ilaaltee hidhattanii sana liinkii sana gaafa xuxxanitu lakkaa'ameef hedduun akkasittiin. Maaliifi sabboonummaa jechuun asirraa eegalaa jechuudha. Artistiin qabeenya uummataati. Sabboonaa yoo taate artistii kee jaallatta. Artistii kee kabaja. Waan artistiin sii fidu. Ilaaluun kee namne Facebook irra teessee, ilaaluun kee namne YouTube irra teessee, dhadhee YouTube abtaa muulamuu irra galtee. Daqiiqaadhuma tokkotti ilaaluutu harka si mul'ata. Hojii gaarii inni hojjete cinaa dhaabbachuun, hojii gaarii inni hojjete cinaa tiksuun, hojii gaarii inni hojjete kana jabaadhu ittiin jechuun kana keessaa ba'u qabna. Oromoon kana keessaa ba'u qabna. Sabboonaa ofiin jenna malee sabboonaan hin jiru. Sabboonaan jiru xiqqoodha. Sabboonaan eenyummaa isaatiin nama boonu. Afaansaa, aadaasaa, sabasaa, artiisaa, hayyuusaa, uffatasaa, nyaatasaatti kan boonu. Asuma irratti ilaala. Artistoota keessan garuu gaafa waan tokko godhan dhagaa itti guuruuf immoo nambar waanii salfii qabattanii teessu. Waan dhagaa harkatti baattanii taa'a jirtu natti fakkaatu. Boorabtaamummaa laasaa laatettanii. Bolabaluummaa laasaa laatettanii. Qophooftanii jettu. Akka raamu. Wow! Itti gochuudhaaf yeroo isaan hojii hojjetan garuu cinaan dhaabbatan. Artistoota keenya rakkoo meeqa keessa jiru. Sababiin ati artistii Oromoo taate waan irraa of eeddu waan baay'ee jira. Akka hin taane dubbattu, akka hin taane nyaattu, akka hin taane uffattu, akka hin taane deemtu, bakka hin taane dhaabbattu.
artistoota keenya rakkoo kana keessa jiru. Sadarkaa artistiidhaan deemuudhaaf immoo humni isaanii hin iyyamuuf maaliif saba isaanii dhaabbatuun qaban? Saba isaanii tumsuun qaban? Faarfataan keenya akka kan, lallabaan keenya akka kan, sheekonni akka kan, warri manzumaa hojjetan akka kan, kan saba biraa garuu gubbaarra jiru. Kan keenya dhagaa walitti guuru, kan keenya wal caccabsu, kan keenya wal salphisu, kan keenya wal xiqqeessu. Fagoon deemina dheengadduma Naayiroobii keessaa gurbaa diraamaa hojjetu fakkeenya fudhadha. Utuu saba biraa ta'ee nama akkasii kana kunuunfatanii gubbaa kaa'atanii biyya ollaati biyyatti fidanii badhaasu turan. Kan keenya garuu dhagaatti guuru, wal salphisu, wal xiqqeessu. Sabboonaa immoo ofiin jedhu. Sabboonummaan keenya afaan duwwaa ta'ee hafe. Kanaafan barreeffama sana isiniif dhiise. Akkaataa namni hojjechaa jiru utuu afaan Amaariffaatiin hojjedhate addana hin jiran. Kennaa isaatti hin qaban, ofirratti hin beeka. Barreeffadheen fuula koo dura kaa'adheen isin taasaa miti. Kennaa isaa naa kenneera Waaqayyoon. Garuu uummata keessatti dhaladhatu, uummata kennaa namaa namaa simatu keessatti hin dhalanne. Uummata waa'ee kennaa namaa namaa simatu, uummata waan Waaqayyoo sii kenne sii simatee si galateeffatu keessa hin jirru. Dhagaa namatti guuru duwwaa jechuudha. Rakkoo kanaa keessa jirra. Rakkoon kun immoo maan sammuu ofii wajjin wal loluu jechuudha. Namni ofii isaatti wal lolee jiru nama biraa wajjin nagaan qabu. Ofitti araaramuu qabna. Ofitti araaramuu guddaa xiqqeessuu, hayyuu xiqqeessuu, beekaa xiqqeessuu, kan hojiin keenya kana keessaa bahuudhaaf ofitti araaramuu qabna. Ofii keenyaan wal lolee jirra. Mataa keenya lolee jirra. Hedduun keenya akkas rakkoo kana keessa jirra. Kana keessaa ba'uu qabna. Ofiif wal loluu kana keessaa ofitti araaramuu qabna. Lubbuu keenyatti araaramuu qabna. Lubbuu keenyatti erga araaramne hiriyaa keenyatti araaramna. Hiriyaa keenyatti erga araaramne maatii keenya, saba keenyatti araaramna. Hedduun keenya ofii keenyaan wal lolee jirra. Mataa keenyaa wajjin. Artistoota Oromoo keessa cinaa dhaabbadha. Kan koo dhiisaa an biyya faranjiin jira. Biyya kinoo 77 soofuu jijjiiradha isin fuuldura taa'uun jira. Biyya bishaan qabbanaa bishaan diilallaa jedhee dhiqadhu keessa hin jira. Biyya yeroon barbaadetti mataa koo ofirraa dee yeroon barbaadetti akkan barbaada ta'u keessa hin jira. Biyya doodiraantii dibadhee vaaziliinii dibadhee shittoo dibadhee deemu keessa hin jira. Artistoota keenya warra biyya keessa jiran cinaa dhaabbadha. Waan isaan qabaniin utubaa fi mee har'umarraa kaasamee ofirratti murteeffadha. Yoo inni waa argate isinumaan gargaara. Inni waa argachuunsaa isiniin isin boonsa. Aadaadhuma keessan guddisa. Nama Oromoo tokko yoo isiniifi jajjabeesse yoo sun ba'aa guddaa tokko ba'aa tokko isinirraa buusa. Mee Oromoo mee dhaabbadha ilaalame. Keessumatti warri aksesii intarneetii qabdan. Warra baadiyyaatti miti kan hin haasa'aa jiru. Warri aksesii intarneetii qabu, warra magaalaa jiraatu, warri mootummaaf hojjetu, warri miti mootummaaf hojjetu, warri biyya alaa keessa jiraatu mee dhaabbadhaa bilaala. Saantimoo tokko waan ittiin kaffalleef harki keessan sabiskiraayibii yuutuubii Oromoo gochuudhaaf ullata. Akka waan saantima isin kennitaniif, akka waan saantima kiisaa baaftaniif laattaniif, waan yuutuubiin kaffaluutti isin harki keessan ullata. Tumsa keekiyyaa badhaane har'a yoo sooromsitanii 7 immoo itti qaxafarii sooromsitu. Isattaanotti immoo jireenya, isattaanotti immoo abaluu, isattaanotti immoo bilisummaa, isattaanotti immoo caalaa. Akkasittiin sooromuu dandeessu. Artistoota keenya sooromsuu dandeessu. Utuu saantima tokko itti hin kaffaleen, utuu waan tokko hin godhin. Kana gochuudhaaf immoo maan ofitti araaramaa waan jiru. Ofitti araaramaa. Na qaanfachiise. Baay'een qaanfadhe yeroo dheengadde akkuma isiniin jedhe gaafa barreeffama sana gallakkisu na qaanessi. Ummatuma akkamiitiif hojjechaa jiraate? Ummata 77 sagantaa gallakkiseef, ummata namoota interviyuu gochaafi oole, waggaa 5 keessatti 50,000 hin goone sabiskiraayibii. Hojii koo hojii nama jibbisiisaa miti. Ani yoo 100 hin beeku hojii bareedaan hojjetan. Warra talk show qabu Oromoo keessaa of jajjanaan hin jedhinaa malee warra talk show qaban keessaa
ofittir kennodan ofin of warabe ofin editi gode ofin ummataf yese ofi war hunduma gorade hoji wujjuchutte anta kufarrenjira gargarsa waqayyo gargarsa mahati kotin ala gargars bra ta kotonjira kan hunduma wujjete sembranga to kufarrenjira hoji kotoji gadi boada midi hoji bare idan wujjachajira ummata makkan sinenjira ummata of lolejirutin wujjachajira ummata wujjachajiru du ummata of if damake midi gabrumma wagga heddu kese torretu sammukenya kanu godejira sabu gabrumma wagga mek sammutnu tabatan ijolenkenya skanu mata ademdi walittinafu walguddisu raharkikenya ni ulata hiriyadu mate kana wajin kolpeta batu kan subscribe hingonejir ummata kase kese jir kana kesa kamitiban ofi tararamura mata ke ny tararamura ofi gava zeneny ny ofu make sa ny tararama ofi ke tigava araramte heria ke ti araramun salpad saba ke tararamun salpad mi ilala mitaru fakeny yoroba ny wa ethiopia ke zete demu furanna dobra odane mama ta dokubinu tita isa dobra yu ethiopia ru mazana ke sa mi afuranno me afan amarifati isa afan tigrifa tv artistoni afan tigrifa fujitani vi artistoni afan oromo tino jitan mi wolu macina qabalala artistin oromo tokume akana ma ummata milioni shanta makabu se tibakata arabaf qaba arabaf ma ba betabet haram ukina ragasudan habab arab so mekan kana ke sabau worri motuma ke sujitay ngifada artistin kan hundati artistin kan sabati artistin kan mod artistota ke san cimsa jejjebisa cina da badda hamileta afi kenaza la fargata midi baratani argatan ismidi waqatu kenef wan baratte practice go te argatu kambra wan furresi kenu kambra innikum kenna waqayutu isinifken itiqata fari waqatu sinifken dibe sagalesa na kennevi ummata kana bojjedure galana garumsa kakan jirenya kakan jirenya shifarra furada sagalennetin jijjire sirbu kenna kazinam ne kabujira dobra no sagale me kan jijjire sirba nemi tokittin sagale shanjaan sirbu danda saliya sami furada danga furada artistota me kan makasirida hiddu sani dandeti addaqab garu ummata kana fujjetu ummata wayin artin galle fakkasine injenne wayin artin beetu arfan qallo nu barsiise yatu artistoota ke sanjimsa artistoota ke sanjina dabada diisanu ti warabiyala daawite faayir pa faabtamu fa abdinu rasafa muktar zuman fa haylo kitaba fa diisa warku warabiyya gari ke sanjira ujinnelle lafat ovneste ko taxi ovnes mambar banne no jinne no majiranna julle warabiya kan kubakabadda kunum fadda waqatu dibesinif kenne kenna kesani waqatu sini kenne haje da fakkas maracha turta nagare woregamu naje kan sin maracha agare worri kan sakuma kan aje nyunnu ken waqatu nu ken sagale kilule kenna dandeti adda kan kennevi kanu kenne waqayyo sabaka nafken artistuti bidasa kuma kan cimsadda jejjebi fadda wansan isinitti bidan kan kunun fadda subscribe bigo da want to kutinin kapalti zum want to kitti attani youtube kanke show gubbada attani subscribe bigo chun kanittika gubbada attani subscribe santimo to kutinin kapalti zum takkon kapaltan mali farke kesan ulatare ka youtube kapalu fo isani isin markesan ulata why maltatan anarazin karacha kan injiru akkuman selasin injire ofiki yamiti waqayyo fagalatu
ambiye gari ke sinjirat julle ke nya warabiya ajjebesu cina hadaban hatum sinu ilgan har isini qabu kanum wuri sagantan kun yanni kun isini tole sheri goda rakam branga torbangari qabada gingilchaa biraan haga walitti deebinutti nagaan waaqayyoo ayyaanni waaqayyoo bakkuma siin jirtan isinii wajjin haa ta'u dachiin kun garaa jabaatte harrasaa gaaromoo nyaatte dachiin kun garaa jabaatte harrasil moromoo nyaatte ajalu garina kake duyachino to apubate ajalu garina kake devije kotudate kankijibambone dukambo lovele shira duga gode itine sabagole duga dubadade agabe devote artiste dudu e duga dan welkabe Dejicha karisa sami gubagatu keran sajadi ma irbu sababatu gojicha walida dina gode dara gerat sangerare kandige masara dugan chira jalatti aha abchir dukate naftu aha jirti guyan tokko Guya ni fabatu Odu chechadina indage yudwaru Oso lukbun jirtu himke dadwaru Ajil moromo toki chakakuma Sambikirin binirati sidandini tigaba Ajil moromo toki chakakuma Samikir binirati sidandini tigaba Pachalu almamresa kutatu senake minyaju Pachalu almamresa kutatu senake minyaju jabate harasa gaaromo nyaatte dachiin kun garaa jabate harasil moromo nyaatte ajalu garina kake duyachino to apubate ajalu garina kake devije kotudate dumasinde binne takasu shirarma in kuzannelu buke Orenta kamarma uki ke kubate mol chitruba aje ko kubate unta deva paranam daga kage sobat dibafatu dandi dugara make bua walia fatu yero der bujete kino je nitara dalga demte haje gutan negara I'm too headed hatta danam chesta dalo tsena betu etu ko mishteta ajya yodute makanke bolaudi ne bafanna kumake atistena katali aje ilmorongo toki chakaripa Sabni kefin finderati sida anjigne sida ba aje ilboromo toki chakalipa sabni kefin finderati sida anjigne sida ba hajalo hajalo kutatu sena kerer minyatu hajalo hajalo kutatu
senaa keerminyaatu.